Artist Kadir Said. Firaa hiriyoonni dhugaadhaa yeroo barbaachiftu walii dirmatanii, guyyaa rakkinaa waliin dhiyaatanii, wal bira dhaabbachuu walii rakkatanii, lubbuu walee waluudhaa yoo taate malee reefka awwaaluuf buxaalan fiigan. Jiruun qeeydii dhabeetti har'a reefka hooshanii uwwiftanii, kaffaaraa baaftanii, deega nyaachiftanii, dhagaallee naa dhaabdan. Areera dhabeenaa du'e agabuudhaan baasuma teeysan tun. Firaa hiriyoonni dhugaadhaa yeroo barbaachiftu walii dirmatanii, guyyaa rakkinaa waliin dhiyaatanii, wal bira dhaabbachuu walii rakkatanii, lubbuu walee waluudhaa yoo taate malee reefka awwaaluuf buxaalan fiigan. Jiruun qeeydii dhabeetti har'a reefka hooshanii uwwiftanii, kaffaaraa baaftanii, deega nyaachiftanii, dhagaallee naa dhaabdan. Areera dhabeenaa du'e agabuudhaan baasuma teeysan tun. Firaa hiriyoonni dhugaadhaa yeroo barbaachiftu walii dirmatanii. Dubbii kanan dhiisu deddeebi'ee haasa'u. Nan dhagahu jettee dhoysitee waa jechuu, Rabbi si dhagahaan dandeessu dhokachuu, bu'aan obbolummaan qabu irraanfachuu, yaa ikhwatal iimaan gaariidha of to'achuun, yaa dubbii dudduuba maqaa walii nyaachuu. Hin oolu jazaa ofii Rabbiin bira argachuun. Waa malee akkas hin jenne ergamaan Rabbichaa. Akhlaaq namrii jabduu ta'uu namaa galcha. Haala dhabuun dhukkuba islaamummaa qoricha. Wal hassaduun silas diinii dagachuudha. Akhlaaqa islaamaa fahamuu dhabuudha. Yaa namticha suuraa islaamaa baadhatu, kan obbolaa jidduu siinii addaan gootu, laal akhlaaqa toluun waan inni hojjetu. Nama haala tolu namni irraan fagaatu. Jecha gaarii jedhee qalbii nama butu, wanti obboleewwan har'a addaan kutu akhlaaqa keenya ofitti naman butu. Yaa ilma namaa, wallaahi al'aziim, ilma namaa dhabuuf jettee gonkumayyuu hin gaddin. Atummaan onnee dhugaa, onnee qulqulluu namaaf qabaadhu malee Rabbiin jechuun nama ufii jaalatu kan sirra si jaalatu siif kennee si gammachiisa. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Inni kophaan jiru obboleewwan qaba, obbolummaan diinii bu'uurri isaa jabaadha. Jireenya duniyaatiif kan nama dadhabdu, jireenya harka Rabbii tahuu quban qabdu, bakka hinaaffaadhaan marrumaan of gubdu, tu Rabbiin qajeelte kana caalaan dhabdu, bu'aa biyya duniyaa akhiraa si fayyaddu. Kottaa Rabbii jennee obboleewwan taana, obbolummaan sahabaan ta'an sanan baana. Waan duniyaatti hojjetee gaafatamuuf taha, fuuldura Rabbii isaa dhaabbatee lakkaa'a. Dubbiin yoom akka irraa wal zallaman ta'a, gaafas qaama keenya ragaa nutti ba'a. Arrabni callisee harkaa miillaasaa jazaa hojii duniyaa mindee.